Yaadachiisarraa sanaa'i wal ma'ruuf taqii masaari assuu. Toltuu dalaguun bakka malee kufuurraa nama oolchitii waan jiru. Gaarii dalaguun bakka maletti fatanaa kufuurraa nama oolchitii. Inni kun hadiisa. Mata dureen dubbiidhaa haasawa akkanarraa jechuu ta'a. Kana keessatti Abii Bakriin Siddiiq akki jeejan radiyallahu anhu: Laysa bayna Allaahi wa bayna al-abdi nisbatun, idduu Rabbiitii fi idduu gabricha tokkotti nasabni hin jiruu beekii je, sababaan wayii hin jiruu je, ka sababa saniiti namicha sanitti tola oolu, ka sababa saniitii je'ee Rabbiin isa dhiisu, yoo waan dalageen taate malee. Waan qaxiidhaan jala muree maal harkatuu feetaa qofa abbaan if mari'achisu qofa. Dura wanni inni beekuu qabu, idduu nam tokkootii fi idduu Rabbitti shanyummaan nasabni hin jiruu ka beekuu je. Waan idduu isaatii fi idduu Rabbiitii fi idduu gabrichaatti jiru saniin sababa waan saniitii je'ee ka Rabbiin gabricha tola oolu sababni tokko hin jiru. Ka qixaaxa jalaa sababa saniitii inni ba'uus hin jiru, yoo waan inni dalageen tahe malee. Akkana jechuun kun itti yaadee toltuu waan dalaguu, kheyrii, hamtuu irraa fagaatuu tahuu, dantaa lubbuu isaatii je'ee itti amanee if amansiisee, eenyuuf odoo hin tahin, laal laal, eenyuuf odoo hin tahin, akka akkas irra jiraatu, akka akkas irratti malakul mawti eeggatu, ajala qaaxaroo isaa. Tanaafin jiraadha, tanaan na eeggata. Wanni Rabbiin waan tokko je'ee na dhiisuuf hin jiru akka beeku. Waan cimaadha inni. Itti aansee akki jee. Lazzaan takka hin jirtu jee. Wanni dasiidha je'amee faarfama. Ka isii booda ibiddi jiru. Wanni qixaaxa je'anii akka maletti cinqii isii guddisanii dubbataniis, isiilleen dubbatanii waan dubbii namaa gaatii miti, oo waan jabduu miti jee, waani ibiddi booda jiruun. Laa lazzata lazzata lazzatan laa lazzata tol dasiin hin taane, qananiin hin taane, qananii san booda ibiddi jiru balleessuuf ta'a jechuudha. Qixaanninis qixaaxa jettee waan laaltuuf hin qabdu, ka san booda jannanni jiru jee. Yookaan hadiisa biroo keessatti, irra qanani'aa warra addunyaa, Muslimi odeesse hadiisa kana. Irra qanani'aa warra addunyaa. Ka ammoo faranjalaa firinxiixaa waan Rabbi irra tarkaanfataa ka ta'e, inni fidanii takka ibidda keessa gizee cuuphan. Takkaa toltuun wal gartee ati qananii wal gartee hoggaa janiin. Wallaahi takkaa kheyriidha wannummaan jenuu narra hin dabarre jaa jedha. Qana ibiddi aakhiraa, qixaanni Rabbii, Rabbiin hogguchii nama qabe waan dabre hunda nama irraanfachiisaa. Hadheeysee laaleeysee qaamaa qalbii isaa keessaa if keessaa bahee waan Rabbiin jirraa akka fagaatu. Waan Rabbiin jibburraa akka fagaatu. Akka gaarii qaamaa qalbii isaatiin itti seenee if keeysa, min a'maaqi qalbihi, gadi keeysa kaayoo jabduudhaan buqqaafatee, akka waan Rabbiin ni jaalata jedhan guutuu dalagu itti amanee, kheyri yoo isaa tanaa fi tana jiru, rakkoon karatti ka isa afaan dhuftu taate, rakkoo tana boodaan rakkoo tana na irraanfachiisa akka if amansiisu. Yoo bal'oon isa dhufte, bal'oon tun ta Rabbiin wal isa dhoorkitu ka taatu taate, waan bal'oo tana na irraanfachiisaa duuba jiraa akka if amansiisu. Namni harkaa if hin qabne maal godha? Waan fitti himuu kan beeyne maal lafarraa godha? Lubbuu isaa akka akkanaan amansiisu. Hogguu rakkootiis akka akkatti amansiisu. Hogguu bal'ootiis akka akkatti amansiisu. Toltuu dalaguun bakka malee kufurraa nama dhoorkitii ju'urraa. Hadiisa keessatti nabii Rabbii sallallahu alayhi wasallam: ahabbul a'maali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim. Rawaahu الطبراني وحسنه الألباني في سلسلة الصحيحة. Irra gaariin dalagaadha gammachuu qalbii muslimaa keessa nayxu, irra jaalatamtuun dalagaa gara Rabbiitti gammachuu qalbii muslima nayxuutu toltuurraa, waan gara Rabbitti irra jaalatamurraa baaba gaarii nama dalaguu baante. Akkasuma toltuu dalaguu gizee jennu, dhagaa karaarraa fuudhuu, waan lubbuu qabaa hunda, bahaa'ima, waan afaaniin hin dubbanne, bahaa'ima jechuun. Waan afaaniin hin dubbanne lubbu qabeeyyii tona tola ooluu. Hadiisa tokko jira akka taariika dubbatamuu bar waan ajaa'ibsiisu jechuu taariika hoggaan jiru. Hadiisa Bukhaarii Muslimii, hadiisa Bukhaarii odeeyse. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam ummataas duraa keessa intala takkaa jira, aw rajulun, intala takkaa jira jedha. Intalti sun dogongora nama dalagu taatee turteeti booda laga gabbuutee eela keessa gasseentee dheebottee tafiiti. Eela kana keessa gabbuutee dhuydee ifii baate jedhan. Booda hoggaa ol baatu saree eela gubbaarra deemee bishaan lagatti akkas keessa gallaalee kanaa irra naanna'u garte jedhan. Saricha kana dheebuun qabdee jirti, ta akka reefu na qabdee san jechuu yaadattee gabbuutee wanni gadiin bu'anii kanaan fuudhan hin jirtu. Kophee firraa baaftee, kophee isi bishaan fuutee, afaaniin kophee qabattee, goda harkaan qabattee ol baafte jedha. Akkasi saree san obaaftee Rabbi Allahu lahaa waan xiqqaa san guddan lakkaayeefi jechuu jedha. Agartee, fi kulli kabdi raxbatin sadaqa, cufa waan tiruun sii jiituu keessatti hoggaa jedha. Cufa waan lubbuu qabaa jechuudha. Cufa waan tiruun sii jiituu keessatti sadaqaadhaa jiraa. Kana tola ooluu jechuudha. Waan lubbuu qabaa hunda tola ooluu kee keessatti sadaqaa jira. Yoo addunyaa taate, yoo nama taate, waan lubbuu qabaa hunda tolatti ooluu kana keessatti gaarii niyatu. Innamal a'maalu binniyyaat kun jiraatudha wajji. Gurbaan tokko odoo karaa deemuu muka karaarra gajji'ee qoree nama azaa godhu garraan, akka muslima karaa kanarra deemu azaan gooneef ji'ee muka kana kararraa cabse jedha. Kana dalagaa xiqqoo tana Rabbiin guddoon lakkaayeefi jannata isa naqe hoggaa jennu. Ahaa. Gaarii dalaguu kee keessatti, toltuu dalaguu kee keessatti, gaarii waan dalayduu hin tuffatinii. Bihasabi maa waqara fil quluub. Akka yaada qalbii tee keessa jiru akka ati toltuu rarra'uudha. Gaarii dalaguu qalbii fedhuu, uumaa Rabbiitii toltuu fedhuu, bihasabil ikhlaasi wal mahabbati wa mahabbatillah, kamaa yaquulu sheekhul islaam rahimahullah. Hasaba akka inni Rabbi jaalatuutiin akka toltuu dalaguu kheyri keessatti ragbaa kajeellaa jabduu qabaatuu isaa. Namni hundi yoonii fi akka hadiisa eegaree fuu dhageesse kana. Hadiisa bishaan saree obaasuudhaa ka dhageesse kana. Hadiisa karaarraa qoree cabsuudhaa ka dhageesse kana. Namni hundi akkana yoo dalage akkana ta'a aalamaan jechuu hin dandeessu. Yoo namni kun waan qalbii isaa keessa jiru wal dhaba. Toltuu dalaguu isaa keessatti, gaarii namaa fedhuu keessatti, gaarii dalagee Rabbi dhiyaatuu isaa keessatti humna namaatiin wal caala. Waan kana fardeessee godhuu akkana Rabbi jaalataafiin godhee kana keessatti humna keessa namni wal dhaba. Akkasaniitiin wal caala. Yoo hasaba saniitiin ta'e eenni tahaa. Nama hundaan jechuun dandeessu yaada akkasiitiin wal dhabaa jee. Majmu'ul Fataawa. Oo kamaa qaala rahimahullah. Toltuu dalaguun bakka malee kufurraa nama qabdii hoggaa jenna. Jechaa dalagaa kee keessatti fuula diriirta. Laa tahqiranna min alma'ruufi shay'an walaw an talqaa akhaaka, hadiisatti nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam kije toltuu dalaguu kee keessatti gaarii dalaydu hin tuffatinii je. Katabamti moon katabamtu sawaaba ni qabdii jettee odoo fuula diriiraadhaan obboleessa kee qunnamuullee taatee je. Fuula diriiraa san hin tuffatiniin, inni kun kheyrirraa. Dura fuula diriiruu hin dandeessu. Hamtuu qalbii keessa jirtu gad dhoorkuudhaan haraamii itti himuudhaan yoo taate malee. Namni qalbii keessaa humaa hin qabnees hin jiru. Ka waan qabne hin jiru. Waan qabu san gad dhoorkuu dandeettiin quwwaan hangi imaanaa kheyrii kajeelchisu karaa irratti isa baasee hanga tokko xaragee isa as baasu jiraatu malee. Aha, saniin kheyrii taate edaan dubbii waa isiinuu taphaa miti garteeti. Akkas irratti deemtee hadiisatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam asaabticha tokkoon, yaa mucaa koottuu jee wayin si barsiisa. Wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in. Hay wayin si barsiisa koottuu jeen. Ihfazillaaha yahfazka, rabbii kee tiifadhu. Si tiiysaa jeen. Rabbii kee tiiyfadhu si tiiysaan kun amrii Rabbii keetii tiiysi. Si tiiysa. Waan Rabbiin jaalatu dalagi. Waan Rabbiin jibburraa fagaadhu. Jazaa kee odoo jirtuu xarkatta. Namni hundi asiin wal caala. Asiini wal dabra. Ambiyoonni asiin wal dabran. Asaabtonni asiini wal dabran. Zaata nabiyyummaa keessa nabiyyiin nabiyyiin caalu illaa fil khusuusiyyaat. Kamaa yaquulu saahibu adwa'il bayaan. Laal caalmayni ambiyoonni rusula tahuudhaan laa tufaddilu bayna saa'iril anbiyaa akka hadiisa juurra deemtee tilka rusulu faddalnaa aayata juurra fiddee ambiyoota kana garii isaanii gariirra caalchifne wanni isaan ittiin wal caalan kheyrii waan qalbii isaaniirratti argame khusuusiyyaata waan adda addaa ta Rabbiin isaanii kenneen hattaa ambiyoonninuu saniin wal dhaba. Salaanni asaabtotaatii fi salaanni warra amman tanaa bihasabi maa waqa'a fi quluubiihim hasaba waan qalbii keessatti argame rakaan afur afuruma agartee jum'aa rakaan lama lamuma akkanaa wajji suuraan takkuma salluu kamaa ra'aytumuunii usallii suuraan takkuma ta'aadha. Haa ta'uu malee kanaa fi inni kun akka idduu dachii samii kama ilaa maashaa Allah. Haa amma gabaabduu dubbii. Wanni wal dhabbiin amaalaa hasaba waan yaada qalbii keessa jiruutii jedha. Akki jeen amrii Rabbii tiisi Rabbiin si tiisaa jee. Yeroo rakkoodhaa gara Rabbii keeti beekamii jeen. Yeroo bal'oo ta'arraf ila Allaahi fi rakhaa'i ya'rifka fi shidda. Wayta rakkoodhaa gara Rabbii wayta bal'oo qabdu gara Rabbii keeti beekamii jeen. Gaafa balaan dhufte siif dirmataa jazaa kee ka gaafa kaaniiti jeen. Akkanaani toltuu dalaguun bakka maletti fatanaa kufuurraa bakka male kufuurraa si hambifti jechuurraa ati gaafa nagayaa toltuu dalaguu keessanirraa Rabbiin siif owwaataa gaafa rakkoon dhufte ta'arraf ilallah gara Rabbi beekami yeroo bal'ina qabdu keessa wayta rakkoodha Rabbiin kee si beekaa jechuun siif dirmataa jechuudha. Akkasuma amrii Rabbii keetii tiisii jeen Rabbiin kee si tiisaa jeen. Amrii Rabbii keetii tiisi Rabbiin kee si tiisaa jeen. Beek immoo wahiin si himaa jeen. Ummanni hundi bakka yoo wali qabame si dararuu yoo fedhan si dararuu hin danda'anii yoo Rabbiin si dararuu san dur katabe malee. Beeki jeen namuu bakkatti si fayyadu rakkoo kheyrii si arkamsiisuuf akka ati itti gammaddu arkamsiisuuf si fayyaduu irratti yoo ka wali qabaman ta'an si fayyaduu hin danda'anii si fayyaduu san yoo Rabbiin dur dabarse malee. Akkana jechuu jala wayta jumlaa lamaan reefuu dabarte san jala wayta bal'inaa Rabbi beeki amrii Rabbii keetiitiisi jecha kana lamaan jala dammaqaa taatee toltuu dalaguudhaaf akka marxifattu waan boodaa akkachi kaayattu yaa Allah gaafa jettee oguu kadhatte akkasirraa qeebalu akka taatu kanaa qophii ja'ama kun kana if keessaa qaba. Ummanni odoo wali qabamee toltuu takka siin arkamsiisuufi ummanni odoo wali qabamee rakkoo takka sirra geggeessuu hin danda'anii yoo Rabbiin toltuu tana sii arkamsiisuu dur katabe malee. Rakkoo saniis yoo dur rabbalu kana tahaa dur katabe malee. Wanni rakkoos tahu bal'oos tahu yoo isa biraa taate malee wanni takkan taatu jechuun kun. Mukaa citaa qilleensa olii gad deemu ka halkanii guyyaatiin akka hin dhamaane dhagartee nin fedhaan jiin duuba laal hukumii Rabbii keetiiti. Baga shari'aa akkanaa karaa godhe. Qalbii meeqa bituu hin dandeenyu. Meeqa kanaas asiin kan achi dhoorkitee kana asi dhoorkitee kan akkana gootee kan akkana gootee hin dhaqqabnu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Diin akkanaa karaa godhuu keessatti laal Warri dachii samiidhaa guutuun odoo wali qabame yaada adda addaaf fedha. Kanaafin muraada guuta jettee eessatti hirkattaa? Rabbuma tokko qofa gabbaraa jechuun kun hafuura nama fudhachiisuu fi ihsaanaa bar jechuudha. Himoo Rabbuma tokko qofa gabbaraa jechuun kun qaala Sheekul Islaam rahimahullah. He Rabbuma tokko qofa gabbaraa jechuun kun bar ihsaanaa daruuriyyaata rakkoo namarraa hambisuudha beektaa jedhe. Walaw ittaba alhaqu aayata kana fidateeti agartee. Eessa danda'ama? Nama Rabbii isarraan guuttatin sirraa guuttataayii je. Haqadhu addatee lamaan idduudhaa waan nama ta'e taraa hedduu jeetiin ture beekadhu. Wahuma nama ta'e tuffatuu if keessaan qabu. Lakkoofsa chirra guuttattee yoo kun raayitiitti naa dha'e Rabbiin na qeebalee ow toltuu keessa galchitee ow waa irraa qooduu fi keessan aboo ba'aa tana Rabbi sirran keenye buusi firraa. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Hin keenye ba'aa tana sirra Rabbiin. Hee abalufaan akkana yoo ati amata guutuu toltuurra turte guyyaa tokko waa sirraa garraan bariisa naa beekaa inni duraanuu maareedhaa jee hanga tasaa tanaa jee qushaan qushurii waan jiru duruu laaqee ho'i. Yaa Rabbi, guyyaa tokko an abaluun hin mari'anne naafi abaluu iddoo ati koottuu yoo duraan isaa qooduu dhabde beekan. Yoo dur qooddee jiraatte hee haadda sii baatu jaza sii ta'a, amma asii qixaaxa beeki. Lola beeki, na haasawa kiyya laalin, lola gama Rabbiiti. Aljazaa'u min jinsil amal, akka dalayde galata galfamta. Duraani bakkan ta'an hattuu waa kennatteeti silaati amaanaa techin nagaan eeggatta wayitaati wanni akkasii duraan dogongorte. Agartee, akka akkas hin taane. Wa'lam anna al-ummata, uumaan Rabbii bakka wali qabamtee waa takka naa godhuu hin dandeessuun ati gaafa namni si qeebalee fi gaafa namni si hin qeebalinis ati moo ati eenyu boo? An anuma kaa'u hayyee, ati eenyu? An anuma humaatii miti. Bikkiin awwaarraa eeggadhu, bikkiin allaalu, bikki na xibiin itti galtu yoo bobbaas taate kanatti ajaju kophaa. Agartee, yoo naa ajajuus taate kanaa ajaju kophaa. Baluu maaltu as naqe? Lama eeggatu hin danda'u ani bi'izzatin wa quwwa. Maal jette bar? Laal, olaantummaa isaa dubbateeti, huwa Allahu alwaahidu alqahhaar, tokko tahuu dubbateet caccabsaadhaa jedhan. Isuma tokkicha santu gayaadhaa waa hundaafuu jechuu akka beektumas kamaaluun alaa kamaal. Agartee, Rabbiin kee akka isaan malee wasafama. Hadiisa kana jala tarbiyatul awlaad. كما يقول صاحب جامع العلوم والحكم رحمه الله، leenjii ilmaaniiti jiraa jee, mucaa ceekuu tana qabateeti waa takka wahiin siimaa na caqasi jeen jedhan. Wanni fedhe waa siin godhu, waa sin godhu, waa si godhuu fi waa sin godhuun siin jiru kun duruu katabamee dhume. Namni tokko Rabbii wajjin qabu boo bilaashiin dararaminaa taatu taate tahuu baattu dhimma waa takkallee boona namaan qabnu tuffii namaatii sii miti. Waan gartee hudduun arraabinii jechuu hiikkaan isiitii beekan. Siin bilisoomsaa akkam jettee ni ta'a gaabo. Radiitu billaahi rabban, Rabbii diin akkanaa karaa godhe jaaladhee ka xahaaraa ta'e dubbatu. Rabbi malee waa takkan abdatiniin kun si xahaaru. Nama tasaatu quban qabne tafiitiif ukka keetiin waywaatu jiru. Hiibo nama tasaarraa haa isa gaafatu, nama haajaan tanaatti jirtu ati tiyya tana maal laallee isa dura sii dogongore, sababa dogongora keetii jazaa harkatta yoo feete du'u. Hee akkasitti leenjii ilmaaniiti, Rabbi malee waa takka abdatin, wahayyuunuu katabamte dur dabarte akkasi adda baafadhu jeen jedhan. Hadiisa kana jala wayta rakkoodhaa gara wayta bal'oodhaa gara Rabbii keeti beekami, wayta rakkoon dhufte Rabbiin keessi beekaa jechuu jala toltuu dalaguun bakka malee kufuurraahi si hambifti ow si dhorkiti jechuu maanaa isaa qaba. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار، الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار، أما بعد. Toltuu dalaguu waan jirurraa hadiisa tokko, hadiisa owliyootaa janii jira. Hadiisa qudsii jaama inni. Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam akki jee, waan Rabbii isaarraa odeessu keessatti Rabbiin akki jee, gabrichi kiyya gara kiyyatti waan dhiyaatu wahiin waanin dirqama isarra godherra ammoo dirqama san hogguu dalage sunnaa dalaguurraa waan deemu, sunnaa heddommeessuurraa waan deemu, hattaa uhibbahu, hangaan isa jaaladhutti jedha. Nama dirqama geggeessee sunnaa jala oofee jechuudha. Dirqamaa fi sunnaa hoggaa jennu anwaa'a ibaadaat, haqa namaati, haqa Rabbiiti, hunda waan diin irra ra'uu kana keessa wahuma. Kheyriidhaa itti milkaawan jedhan kanaa bakka lama qoodama hundi isaa bakkatti. Takka dirqama godhuu qabdaa dhiiftu ni dulooytaa waajiba janiin maqaa isaa. Dhaqqabtu ni gootaa waan waajiba irraa irrate sii guunnaa tola oolinaa fi hiba waajibaaf karaa tolchuu janiin. Kamaa yaquulu saahibul maqaasid Ashaaxabii rahimahullah sijaajaa salaata dura rakaa lama salaatuun salaata waajibaa kanaan akka wal bartu si ghaflaa if dagataa ta'e si bakka meeqa caccabaa ta'e akka salaatatti hin seenne dura ittiin wal baruu jeniin. Rakaa lama dura salaattee waajiba eeggattu kanaan sijaajaa kaa'u jeniin irra jettee dabarta. Takkaa dingata isinii wal seene harkaa wal hin qabdan yookaan oo laafinaan dhufa. Gabaabduu dubbii wanni sunnaadha jen mukammilaat waajiba guutaa jen. Wannummaan dirqama ta'e wannummaan kheyriidha rabbi jaalata jedhan hundaa'uu wali qabaa isaa dirqamaa fi sunnaadha jaalatamaadha takka haju kana lamaan ta'a. Waajiba eega geggeessee tartiibni dalagaa tartiibni ibaadaa akka irra jabaatiin ka irra dirqamaa dura geggeesseeti jaalatamaa itti aansa. Yoo dura godhee sumaan qabu ifi dirqama kana irra waajibaa akka beeku. Namni waajiba balleeyse sunnaan hay akkanaa miti tartiibni akkasii miti. Namni tartiibni ibaadaadhaa akkasitti deema. Hoggaa dirqama dalagee sunnaa jala oofe je hangaan isa jaaladhutti je. Hogguun isa jaaladhe kuntu sam'ahu dhagayaasaatiin isaa tahaa je. Alladhii yasma'u bihi ka inni haqaan dhagahu. Wayadahu harkasaatiin isaa tahaa je. Allatii yabxishu bihaa ka inni kheyriidhaan qabatu kheyriin dalagu jechuudha. Harka inni kheyriin dalaguun isaa tahaa je. Ija inni kheyriidhaan arkuun isaa tahaa je. Miila inni kheyriin dalaguun isaa tahaa je. Hay. Qaamni isaa guutuun maaliif ajajamu jira inni gizee kan laaltu? Qaamni isaa guutuun toltuuf ajajamu jira. Nashaaxa toltuudha. Isa dirqiidhaan hamtuurraa if dhoorkuu fi haxumaaninaa qalbiitii wajjin hamtuu jibbee kheyrii jaalatu. Zaaqa xa'amal iimaan mi'a ibaadaa ka arkee fi inni garaagarummaa qabaa beeke. Namtichi sunnaa heddommeessuudhaan kaniinan isa jaaladhu malee rabbiin jiru sun qaamni isaa guutuun akka kheyrii ajajamuun isaa godhaa ka je'e kun namtichi rabbiin akkana isaa ta'u kun hoggu wala in sa'alanii wallaahi yoo na kadhate jee namtichi kasisu ka sunnaa waajiba jabeessu sun ka wallaahi yoo na kadhate waan inni na kadhate isaaf hin kenne. Wala in ista'aada bi wallaahi magan yaa rabbi na baasi yoo je'ee na dheeyse wallaahi isaan baasa jee. Yoo na kadhate isaaf hin kenna jee jedha. Yaa rabbi na baasi jee na dirmadhu yoo jee isaan baasa jee jedha. Walla inni la akrahu masaa'atahu wallaahi an isa yaachisuudhaan jibba jee jedha. Gabricha akkasiisan. Ka sunnaa waajiba jabeessisan. Ani isa yaachisuudhaan jibbaa. Hiwa hay. Hundi jazaan rabbiin dubbatu bareedumaa beeka. Kheyriin rabbiin dubbate hundi bareedumaa beeka. Hay ati eessa geesseeti rakkoo ta'e rabbiin jibba. Hangam takka akka qaaloyteeti. Akkami akka kana dhaga'uu dhabde hoo. Siyaamee maa si dhaba. Akkana sitti himeeti. Akkana sitti himeeti. Waa takka yaada kee keessaa dhabdeeti. Sababni kun ta'uun hoo maali silaati? Ka rakkoo tee jibbaniif. Maali sababni ati akkas taateef? Sunnaa waajiba jabeessite jedha. Sunnaa waajiba jabeessu nama sunnaa waajiba jabeessu. Sanaa'ul ma'ruuf toltuu dalaguun gaarii dalaguun bakka malee kufurraa nama oolchitii. Warreefu ittiin karaa seenne wajjin dhageesse. Hadiisni kun hiikkaansaa akkana ta'uu jala. Baatii soomanatti deemtaa toltuu akka heddummeessitu. Du'aayii kadhattu akka qeebalamtu. Magan jettee dheeysitu akka bakka harkattu. Akka sii dirmatu. Hamtuu isaatiin jibbaa. Man aadaalii waliyyan nama jaalalloo naaf ta'e tokko nama xilaatonfate. Faqad aadantuhu bil harbi. Dhugumatti lola isa beeysiseetiin jira, taa'u haa taa'u jee. Nama kiyya tuqe an lola isatti himeetiin jira. Ehee, si hime gaarra waan jenni beeytanii miti. Bar hadiisaa beekan. Bar Rabbi kana yaayanii bar. Olaantummaa isaan malee isaa qaba qaboo. Falhamdulillaahi rabbil aalamiin. Nama kiyya adaa godhe, namnummaan nama Rabbii ta'e kun kan tanaan barbaade deemaa beekadhu. Akki jee nama kiyya adaa godhe an lola isa beeksiseetiin jiraa jee, taa'u haa taa'u. Yoo lolaan danda'a jees mircaadha, uumaa waa takka illee karaa seenee ilaalu qaba. Namnummaan nama Rabbii ta'e hasilaa Rabbiin isaa jee namaan lolu kun kami. Rakkoo isaatiin jibbaa reefuu san dhageesse hin irraanfatin dubbii san. Galatuma Rabbii tana si dhageessiseetiifu. Hibo aboo, bani Aadam yoo si kabaje ati kabajaa nama sanii beektu. Higa bani Aadam keessaa Rabbiitu gabricha isaatiin akkana jaa hoggaa jan ana jechuu fudhu. Sharxii immoo booda barbaaddatu. Akkana je'ee aboo nan dhabu, Rabbi natti hin fedhin jee. Gaxaantummaa jibbuun namummaa irraa takka jan dhageesseeti. Tanaan na yaamee na dhabuu irraa magan jee. Gaxaantummaa jibbuun namummaa irraa takka jan. Gariin namaa bakka faayidaa keessuu fi bakka kophee keessa keessus isa bira waluma qixa. Wadaa la'iimuun sun gowwaadhaa beeki, kabajaa haqan godhatu beekan. Gaxaantummaatu Rabbii kiyya na wallaalchise jedhan gaafa kaan Umar ibn Khattaab Quraana dhaggeeffateeti. Maali gowwummaa Quraana dhaggeeffateeti. Yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbikal kariim. Yaa ilma namaa, maaltu Rabbii kee sababaa obsa Rabbii keetiitiin si dagee jennaan. Oo, Rabbii kee arjaa kateen tola oolinni isaatu hiboo fissiyaama. Gariin tolatti oolu wajjiin xarraqaa waan beeytaami. Silaa arjummaan tola oolinni bar jazaan inni qabu nama kana tolchaa fidaa beekan. Ati kanumaa wajjiin isa ilma namaa maaltu si dagee boo maal taateenaan yaa akhi gowwummaadha jedhan. Gowwaan bakka kophee keessus bakka kabajaa qabu yoonii fi bakka silaa nama kagara qabu kaan keeyses isa bira waluma qixa. Akkasii miti. Gaxaan darajaa faayidaa beekuun namummarraa takkaa quba qabaadhu. Akka akkasii waan Rabbiin kee itti siyaame kana kabajaadhaa fi himmaadhaan qeebale. Hamileedhaan qeebale. Nama kiyya tuqe an lola isa beeksise jedhe. Yaa Rabbi, namnummaan kee kun kan hasunnaa waajiba dalagu san. Ahaa, ta Rabbii jabeessuudhaani Rabbi biraa bakka qabaattaa qabadhu. Tasaa jabeessuudhaani kadhattu qeebalamtaa qabadhu. Bubbee akka maleetii fi balaa akka malee magan yaa Rabbii narra dabarsi yoo jette, yoo isa biraa yoo toltuu dalaydee jiraatte baataa beekadhu. Abii Bakri Rabbii fi gabricha idduu, nama tokkoo fi tokko Rabbii idduu. Nasabni hin jiru waan takka kan laalle. Ka sababa saniitii ka Rabbiin isa baasu. Ka sababa saniitii jee Rabbiin isa dhiisu akka bakka takka laalle. Illaa bittaqwaa, illaa bixaa'a. Toltuu dalaguudhaan yoo taate malee. Kanaas akka qabatu, namni isaa jee Rabbiin namaan lolu sun eenyu? Namni Rabbiin hamtuu isaa jibbu sun eenyu? Dubbiin tun jazaa si biraa haa qabaattu, kabajaa si biraa haa qabaattu, diin Rabbii jabeessi gana as deebi'i. Waan jechaa, dalagaa, qalbii, haqa namaa, haqa Rabbii. Laal, qalbiin hamtuu hin yaadin, namatti hin yaadin, Rabbii keetis zanni hin badin. Hamtuu ifii dalayde awwaaltee waan silaa yaadachiisa tarra guddoo dura Rabbiin sii fide fa'a. Rabbiin jaza kafala jechuu sitti hime kana waan sii dhugoomsu fa'a. Haala amala addunyaarraa ta Rabbiin oofu fa'a. Sababa kanaatii ati gariin namaa toltuu yaaddeef huuba iyya tanarraa fuudhi, dubbii akkasiitti jira beeka. Yoo ati akkana jetteen, edaa baluu baluu kun an nama kiyyaafiin ta'a. Edaa inni akkasiiti haji'ee ka ati qarree tanarraa asiin maqiyettuun akka biroo nama agarsiisu jira beekan. Mookam akka silaa namni nama dalagu san Rabbi dalaguu ta'a, yookaan tarra guddoo odoon dhufini gizeedhaan akkaan yaadadhu. Tadbiirri jireenya keessatti akkaataan Rabbiin godhu jiru kun akkasi jechuu akka beeku. Mucuca xiqqoodhaan guddoo na barsiisuu Rabbii kiyyaati. Rabbiin nama ni qabaa himan kana himana qofaami. Yaadachiisuma naa godhe malee humaa nan goone. Zanni Rabbitti toluu janiin. Namni nama beekutti waa hime dubbii bakka godhaafi beekadhu. Nama aqlii Rabbirraa fahamtu faarsee kamaa qaalahu sheekul islaam Rabbiin quraana keessatti sammuu Rabbirraa dubbii fahamtu faarsee jee Rabbiin. Hiboo namumaa'uu hogguuniif gaarii gorsitu nama akkaa gara qabuu dubbiif bakka kaayee tun tanaa fi tanaa deebisaa kenna. Tadbiira hoggaan siin jiru haala amala Rabbiin keetti si jiraachisee waan Rabbiin kee qaddaruu kana tafakkura bareedaa itti kennitee aboo hogguu kana akkana nama godha jedhan hogguu kana akkana nama godha jedhan akka ja'amu kana kun dhugoomsa malee hijaan ati guuru jirtu kunii fi sa'ana akkanaa akkana na godhuuf maali maaree fi maareen kun maali yaakii minnaagni ati waliin naa qabu jirtuu fi wanni Rabbiin akka tana adda baafattuufiin tana godhu jira jiru. Wanni Rabbiin godhu sababa isiitii Rabbiin qaddaree fi akka lubbuun tiyya naan jettu kun wal dhaba. Duula kana karam duulta? Karaan sitti himu kana duulta. Anis akka nama karaa kana duulu na godhuudhaan yaadaa qaba. Dhageessa? Dirqamni nama hunda bakkatti irra jiraan siin jee. Kasalaatuu fi kasalaachisu waluma qixa deemti dubbiini. Ka himuu fi katti himanis walumaan qabanii. Shari'aa Rabbiiti. Haqa Rabbiiti. Namuu qaama qalbii itti deebisee akka quba qabaatu. Sii fi Rabbii kee idduun nagaa. Tadbiira inni sii qooduu fi si idduun nagaya. Akka niyaa toltee zannii tolte saniini gaarii si murachisa. Alaal arjaan akka Rabbii keetiin jiru. Agartee yoo ati ka zannii toltu taate wahuma wallaalte sanuu. Akki jee jumlaa dubbiidhaa sifa Rabbii beekuu qabdaa qaala Sheekul Islaam. Takka takkatti danaa haa baatuu beekumsi kee ittiin dhaqqabuu jee. Waliigala dalagaa Rabbii keetii akka itti beektu immoo jee maqaa Rabbiirraa Aliimun Hakiim jechuu akka beektu jee. Beekaadha ogeessa. Ogummaa jechuun meeshaa hunda bakka isiin maltu kaa'uu jechuudha jedha. Waan godheef isaa beeka. Akka dalagaa Rabbiin laaltee inni kun irrina hin qabu. Ammoo an gama Rabbii kiyyaati akkanaa fi akkanaan ta'a. Deebisaa gaarii qorannoo keessa namni kenne qorannoon irraa laafaa deemti. Sabrii jechuun aqliidhaan akka beekamutti. Kamaa yaquulu Ibnul Qayyim uddatu saabiriin wa dhakhaa'iru shaakiriin kitaaba sanirra namni haada funyoon matatti jirtu jee. Dibichi yoo ka'ee ka fiigu taate itti harkisuudhaan dhufaa jee irrina. Hidhamee odoo jiruu sayyida isaa dura odoo jiruu nama isarra jabaa ka harkaa isa qabu. Haada kanaa yoo na hiite akkan si goggodhu ni garta akka waan jeetii. Namni qabina keessa Rabbii isaatiin lole maanaan isaa akkana jechuudha jee. Irraan deebi'a takkittuu adda baafadha. Namni qabina keessa Rabbii isaatiin lole akka nama hidhamee hidhaa jiru odoo hidhaa tanarraa na hiite kan si goggodhu ni garta akka nama je'eetii jee. Hiikkaan akkana jechuudhaa kun maali? Aha, edaanuu dandeettii Rabbiitii fi tadbiira dalagaa Rabbii beekanii Rabbitti harka kennuun kun mataan isaa kamaalul aql. Lallaal. Nama ta'e guutuu isaa xamansiisa. Ee dhugaadha waan ta'uu qabaati. Akki Rabbiin keenya ittiin if wassafe kamaalli Rabbii guddinni Rabbii immoo ee na'am nin fudhaaf jettaa bara. Ee akkasiin zannii tolte kun guutuun toltuu dalaguu jedhama. Bakka malee kufuu mokkorriin ta'e balaadhaan xumuramuu irraa si dhorka. Najjabaadha haasawni kun hinarraa hubadha. Ibtilaayini rakkoon jirtu balaan xumuramuu irraa si dhorka karatti iddaan murte qarree irraa deebi'uu lubbuu teetiif ni feetaami asitti iddaan murta. Gaarumaaf godhee abshiir. Yoon jeen odoon gaarii sanuu arguu baadhe hibo gaarii dalagaan kun Rabbiif haqan ta'u hin malu inni gaarii dalagaa yoon jee faaruu Rabbiin ta'u kun dalagaa Rabbiin ta'u anumaat dadhabe. Ee Rabbiin mawsuufun bisifaatil kamaal jaliilun jamiil. Jamiil jechuun bareedaa jechuu fi sifaatihi wa fi af'aalihi inna Allah jamiilun yuhibbul jamaal. Gartee akkasirra deebi'ee waan murattu keessattis akka toltuu murattu hogguu nama dalayduus jecha gaarii fuula diriiraa siifi Rabbii kee hedduu siifi amrii Rabbii hedduu fardeessu taa'ii dhiisii hayaa samaa waxaa Rabbumaaf jecha godhi samaa waxaa hayaa Rabbumaaf jecha waan silaa itti ajajamtu hunda karaa gaariin qeebaluun kee kun mucuca akka malee qarree akka malee irratti dubbiin tee xumuramurraa si dhoorkiti. Gaarii dalagutti namuu akka deebi'u hundaaf dhaamsa akka ta'u. Allahumma ghfir lil muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat wa akhiru daawaatii alhamdulillahi rabbil aalamiin. Aqimis.